أنا أقول لك وان كان أنا من سالفة نمط تنقلني هاتي مناسة بوليس أنا ما عندهم كيسني هذا والله بونس ثاني باربي سجنين جتني تيجي سنجالة تفتح كابو قال إني كيسن ومامين وميسن في طول باربي مفترض أبدون كراوة ملكين كوسين تولي أهان دربة مسنن كاس نمغلي I freaking love you guys. Fabio, I don't know what to say, bro. Fabio! Fabio! Me. Why Oromo? Asirra maal godha? Gifti kan jalqaba kennuu barbaadnu jira hanga nuu dhufuuf immootu dhiifama nuu godha. Dama era ijoolleedhaan dabaanii. Ready because boodatti kana galchine. Boodatti jira naa. Background achi Indi amma akkatti si ima kana hojjete Rasi ka hundi keessa. Daba. Kennan jalqaba kan namoota hunda caala fagoorraa kaanirraa ergamu caala kan dursa kennuu qabnu nama waan kana jajjabeessee sadarkaa kanarra akka ga'uuf bira dhaabbate haadha manaasaarraa kennaan dhufaa jira. Kennaa nuti kennameef kana hin dursinu jenneen dhaabachuu jirra. Haadha manaasaa kennaa qabdi kottu kenniif. Kennaa ajaa'ibaa بالله عليك يا سلام كنا نقول ما لك ده بنيلا لا أنا في مارا كنا تسيبين بنا بنا برنتي كنا لا ما فكاتا ريدي نجلو كبري أنا سوما داوات يا سلام هم من كده جري كاميرا ما جرا مالو أبدي كو Mana bukan kerja berkata, karena kenaan ekamalle enak ulfate. Oh, kenaan tu kubai ulfate harga jirutti. Kenaan ku wanca fakata ramala kete undi kenya yumberre. Hata uti bismillah. Kenaan aja sisa. Kenaan ku amana dah. Amana gurda kita wan kanan ni salpat nama tinggalnu. Hati manasa polisi nama. Kuni kami ada mana saja. Okey. Kan kenal kan aku faham ini. Kayu alamat lagi akan dekat milmos. Ada di mana dalam soiti sigan itu. Malay lafaz sigan ini. Kenal lama palle. Mana asal right. Mara kata ini lah sudah. Kalna. Kurban kenna banun dan daw kana kopsan ega. Hati mana kenal lama kan ide bijira. Jalan kan ide kan ide mana ide bu. Alaba, piyetiya.
Egaan kennaan haadha manaa seenaa guddaa Anuurota galmaas nagadaa egaan hundi keessanuyyuu guyyaa sidaadannee garri barabana alaaba Oromoo ibsitu dukkana guyyaa sidaadannee garri barabana egaan galatoomaa isinii jedhee jira mubaarakii haadha manaa mubaarak galatoomii egaan kennaan itti aanu mootu asuma dhaamsan na biraan gahame kennaan kun kennaa artistiin meetii jabamaa nama yeroo hedduu faaya Oromoo hedduu nu faayoodhaan beekamtuudha. Kennaan kun meetii irraa si ga'e artistii meetii irraa maal akka ta'e walumaan ilaalla. Numas si bana wala karaa bane. Nasri Anole Akkuma isinii jedhe kulo akkuma isinii jedhe mobaayilii kana qaqqaba. meetii jabamaa uffata aadaa Jimmaa kanatti fakkaate uffata aadaa Jimmaa kennitee fi kuni waan ajaa'ibaa fi meetii jamamaa biyya Masrii Kaayiroo keessatti mana uffata aadaa qabdi bakka hundatti ergiti heeloo jechuun dandeetta heeloo meetii egaan sagantaan itti aanu fagoo irraan dhufne biyya Umudduniyaa jedhamee beekamurra asuma Kaayiroo irraa aan obboleessi keessa Reediin Adam waan wayii qopheessee jira aan osoo hin taane ormatu bana kana mubaarak qorii marqaa kennaa ajaa'ibaati Hamza bani abbaan bantan baruu dandeessu qorii marqaa fakkaataa qabee kana meetii waan caada moonne Oya, waan baay'ee qaba. Waan biraati, waan of keessaa qabu qaba. reediin maal kennee rammee malkaa bilbilaa jira an viidiyoo irra jira goota koo rammee Ergaa qaba wantichi. Gaafa 25 tapha qaba. Ergaa sana abbaan laalee Gaafa 25. caalaa jechuudha. ni jira barasuma jira As kenna, as agarsiisa. rammee malkaa guyyaa 25 tapha qabanii beektanii oh my god mubaarik Egaan waancaan ani kenneef kuni galatoomii mubaarak jedha. Wantoota inni saba isaatiif ta'e miskiina isaatirraa ta'e irra dhaabbadhee bu'aa inni nuu kenneef galateeffannaadha kan kenneef jechuudha. Kanaaf mubaarak galatoomi siin jedhee nuu jiraadhu. waancaan kee injifannooti injifannoo ganumaa Kennaan ammas itti fufa. Egaan har'a reediin hin danda'amu jedhee kennaa lammaffaa biraa dhiyeessee jira. Kanallee of biraa hin ta'in. Waan qorii gaarraan fagaadhu bee isaanii. Tawa jaaladha. Noobeeliidha kun. Noobeelidha. Innis ergaa qaba akkuma kaanii. noobeelii kabajaati doktorummaa kenniseef yoo goota koo doktorummaa Noobeeliidha. Kunillee ergaa qaba. Mogaagaa maqaan isaa Dr. Lammii jedhamuuf deema. Maqaan isaa Lammii ta'uu siin irraanfatina. Maqaa isinitti agarsiisuu tana booda ergaa isaa isinii hima. Inni kunillee akkuma san galatoomii mubaarak jedhee barreeffame. Waancaa kana mootu kan qopheessuu danda'e ofii kiyyaa bakka bu'ee osoo hin taane Oromoota hunda bakka bu'ee warra as jiruu fi warra biyya alaa jirullee kennaa kana siif kenne. Kennaan kun kan Oromooti kan kooti. Galatoomii jedha. Reediidhaan galatoomii jedha. Barnoota irratti barreeffames galatoomii mubaarik mootummaa jedha. kanatti aansuudhaani kanatti aansuudhaan immoo sibbuliin Ridwaan Abdusalaam Gaabii Abbaa Gadaa Kennaan akkuma itti fufetti jira. Kennaan akkuma itti fufetti jira. Kabaja gaabii uffisanii jiranii. hayyee kanatti aansuudhaan Saadaa Mubaarik amma Musammaa kanatti jettee aansuudhaan kennaa karaa keetiin nalaqqabeenis simbiraan ga'uudhaaf jedha kennaan kuni walaloodhaan kan inni faayame walaloodhaan kan inni faayame jechuudha dhaggeeffadhaa mubee yeroo kolfaa mubee yeroo gaddaa mubee yeroo qabsoo yeroo duudhaaf aadaa oorsaa ilmaan ijjeessaa mubee abbaa miskiinaa
lammiin keessi baga keenya taate lammiin keessi boonna gaddas gammachuu keessi waliin dhaabbanna umurii dheeradhu hedduus jaallanna abbaa walaloo kana walaleessee kennaas kenneetii jira Miss Mia Minnesota irraati Miss Mia Miss Mia Miss Mia Miss Mia akkas haikam abanamu de أنا جبت كويتا. Akasi orang moko. Galatoma Kunika kena Miss Mia dagani. Innan ta ba woni nada be menjiro. yes Mia kenna ke kuno tingenya irra Bani hunduma saban nami. bad Kanas banara. Akka kuba kabasa ko fa kanjen. Ko fa kanjen. Miss Mia Miss Mia my Berapa kan? Ujung murah kan? inni lammaffaa immoo kunooti akkabsiisnee jirra Miss Mia guddaa galatoomii ayyee kanatti aansuudhaan ammoo kennaa addaatu dhufaa jira kennaan addaa kun immoo obboleettiidhuma mubaarikiini Musammaa Yaasiniin kennaa ajaa'ibaa dhufaara gara kanatti yaa rabbi maali laata kun waan Maali laata? qaba abanamu malan malina oh my god oh my god oh my god oh my kana budengala jira akkasi bullukoodhaan abbaa gadaati gaabii abbaa gadaa alaabaa abbaa gadaatiin faayamedha kunis jechuudha akkasi maatii jaalala dhagee sifadhu Kabajamoo ummata Oromoo dhugaa rabbii dubbachuudhaaf akka guyyaan hadhaa akkasitti ifee bareedee natti tolee akka hadhaa gammadeen beeku hawaasa keenya an aballu tokko lama jedhee waamuu hin danda'u. Namoota 34 dhuftan 35 ta'uu danda'a. Namoota dhuftan hundi keessan iyyuu galatoomaa ulfaadhaa warri dhufes warri hafes hundinuu ilmaan Oromoo hundi injifattaniitu hundi ilmaan Oromoo warri biyya jirtan warri eessa jirtan warri qabaatanii kennitan keessattuu warri dhabdanii immoo taap godhaa turtan warri bilbiltanii akkamitti ergina maallaqa akkamsii goona akkamsii taanetanii dhiphataa turtan warri dhufuun barbaanne beekaa ooltan illee hundumti keessan iyyuu ilmaan Oromooti waan taataniif galatoomaa Oromoon eessattuu injifataadha eenyunu rabbii gaditti Oromoo qabate dhufeen argine anis sanan ijaan arge galatoomaa ulfaadhaa bakka isin eegaa jiru olittan isin arge ulfaadhaa geephaa ammaa sanaatiin dhugaa rabbii dubbachuu fi haatii geephaa ammoo namnan dagachuu hin dandeenye gara fuulduraattis dagachuu hin dandeenye yoomiyyuu hagan du'ee qabrii galutti dagachuu hin dandeenye geephaa lammanuu geephi kun lammanii ummata Oromoo irraa kennamee reedii Adamiin bakka bu'ee dhugaa rabbii dubbachuudhaaf geephi kun kan inni malee haadha manaa koo kabajamtuuf jaallatamtuu kan yeroo ituu isiidhaan kennin halkaniif guyyaa yeroon hawaasa kiyya tajaajilu kan na bukkee dhaabattee jabaadhu cimi jettee na bira dhaabattee na jabeessaa turte dagalee naa taatee haga hadhaa jabaadhu naan jettee kanaaf dhugaa natti jabaate waan ta'eef tokko biraan bisee tun ta'in lammansaa hunda keessan fuulduratti siif malee jedhee isinii dabarsee jira. Sorry.
أنا ما عندهم كيسني هذا والله بونس تاني باربي سجلت جتني تيجي سنجلت فترة قبل قال إني كيسن ومامين وميسن في طول باربي نفتراتا أما اللي نفتراتا دبلا ما تورمو عندهم كيسني يوت رموتا وكينيتي باربي تدبلا متى دبلا أنت رموتا نتورين دبلا مو أن تكونوا كنا مرة فتن دندين رمو الحمد لله نبوستني قالتوما الفاتا نافشراتا ملي عندهم تكيسنيو أكما كان سلنا ججبي سوكي سنيف الدوني سنغلتي فتا ولو ما قالتوما جتشبراسني في القبو أما كان